Namaa qulqullinatti haajamti, ruuhin ilma namaa qulqullinatti hangana daran haajamti jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayaata Qur'aanaa keessatti bakka tanatti hogga nu dammaysu, bakka nuti hundi irraa daganne, namuu wayyaa ufsee haaluma akkaatuma irra jirru kun irra wayyaa tokko nuuf fakkaate. Hunda namaatu haala kanaan akka nuti hin dagamne, akka uf yaadachuu qabnu, wanni irra deebinee sirreessuu qabnu akka jiru, akka uf toohatuu nu barbaachisu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa nu himu aayaata Qur'aanaa keessatti aayaata 10, aayaata 11 keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kakuu walitti aantuu taate ta addan dhaabbatiin kakatee, waa'ee ruuhin namaa qulqullinni hammam takka murteessaa akka tahe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nu hime. Washamsi waduhaaha, walqamari idaa talaaha, wannahaari idaa jallaaha, walleeyli idaa yaghshaaha, wassamaa'i wamaa banaaha, walardi wamaa xahaaha, wanafsin wamaa sawwaaha, fa'alhamahaa fujuurahaa wataqwaaha, qad aflaha man zakkaahaa. Shuf, kakuu dheertuu duba. Halkanii isinii kakadhe, hal dukkana halkanii isinii kakadhe, ifa ji'atti isinii kakadhe, guyyatti isinii kakadhe, halkanii kakadhe, samii kakadhe, ka samii jaarii kakadhe. Ka samii jaaree eenyu? Allah subhaanahu wa ta'ala. Samitti kakadhe, abbaa samii jaareetti illee isinii kakadhe, ruuhittis kakadhe. Ruuhiin Rabbi biratti kabajamtuudha duuba. Ruuhiin ulfina qabdi Rabbi biratti duuba. Ruuhitti illee kakadhe, wamaa sawwaaha, ka ruuhii tana bareechee tolchetti illee kakadhe. Eenyu sun? Allah subhaanahu wa ta'ala. Kakuu dila kana booda maaltu dhufe? Qad aflaha man zakkaahaa wa qad khaaba man dassaahaa. Asuma dubbiin adda galte. Kakuu dila kana wanni kakateef Rabbiin qad aflaha, dhugumatti milkaawe, hoffole, waan barbaadu arkate, waan sodaatu jalaa bahe, duniyaa fi aakhiran milkaawe namni lubbuu isaa qulqulleeyseeya. Yaa subhaanallah. Waqad khaaba, waa hongawe, waa fashale, waan barbaadu dhabe, duniyaa fi aakhira khasaare, man dassaahaa, namni lubbuu isaa bocole duuba. Laaquu jechuudha, waan hin fakkaanne keessa cuuphe lubbuu isaa. Waa khasaaree jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hoggaa Rabbiin halkaniin kakatu, hogga guyyaan kakatu, hogga bariisaan kakatu, hogga fajriin kakatu, hogga duhaan kakatu, maali ergaan kanaa ni beeytanii? Nuti amma yoo nu taate Rabbiin malee waan birootii kakachuu hin dandeenyu duuba. Abbuma fedhe malaayika irraa gakkaasii ilaa mukaa fi dhagaa fi citaa gahutti wayiin kakatuu hin dandeenyu. Li'annahu Rabbi malee duuba. Rabbiin ammoo maaliif Rabbiin kakan? Ka Rabbi irra guddaadhaa waan hin jirreef, ka ibaadaa Rabbi irra haqa godhatu waan hin jirreef, ka Rabbi irra nuti guddifnu waan hin jirreef, isa kabajamaa guddifamaa ta'e saniini ilmi namaa kakata. Rabbiin eenyutu isarra guddaadha? Eenyuun kakata? Ni jira? Makhluuqa waan ufii uume kana keessaayi waan takka takka kakata. Maaliif? Bilaashifiimi. Ergaa bakka san jirtu nu garsiisu. Aduun hammam takka qiimaa akka qabdu, jiini hammam takka qiimaa akka qabu, osoo jiini hin jiraanne wanni takka akka hin taane, osoo aduun hin jiraanne wanni takka akka hin taane, osoo halkanii guyyaa wal hin dabarre wanni takka akka jiraachuu hin dandeenye, samii dachiin osoo hin jiraanne wanni takka, cimina yoo'aawu jabeenya wanni Rabbiin ittiin kakate kun qabu, waan kana nu barsiisuudhaaf Rabbiin itti kakate. Idan bakkiti maali? Kakuu 11, waa kudha takkaa aayaata Quraanaa keessatti wanni kakuun akkana walit dhaabbatte Quraana keessa numa jirtu jedhan. Waa 11n kakatee, maali wanni irra kakatan? Wanni inni irra kakate sun maaliin jedhe? Qad aflaha man zakkaahaa waqad khaaba man dassaahaa. Namni ruuhii isaa waan malee keessa galchee, waan hin fakkaanne keessa cuuphe, waa khasaaree ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Idan obboleeyyan islaamaa, ruuhiin namaa uumaa ajaa'ibaati jaantu. Yoo guddisan ni guddati. Yoo waan hin fakkaanne irraa kaasuu ati feete ni kaafta. Yoo laaquu feetee bocoluu feetes ni bocolamti. Akkuma ati irra dalagde taate. Gizee garii akki jedhan ulamaa'iin, hayaatuka min sun'i yadika jedhan. Jiruun tee hujuma harka keetiiti jedhan duuba. Akka itti jiraattu sumaa hojjetata jedhan. Ruuhii tee yooni fi waan hin fakkaanne irraa ol kaasuu feete. Ruuhii tantee waan bocola irraa kaasuu feete. Jechoota fokkataa ilma namarraa hin bareenye luuhii teetirraa muruu feete. Hujiilee fokkattuu duniyaa akhiratti nama salphiftu ilma namarraa fokkattu irraa ruuhii tee guddisuu yoo feete. Ilaalcha hamaa ati qabdu, ilaalcha hamaa hawaasa keessa qabdu, ilaalcha hamaa amaantirraa qabdu, ilaalcha hamaa hawaasa kee keessa qabdu, ilaalcha hamaa islaamummarraa qabdurraa ruuhii tee qulqulleessuu yoo feete, histii waanyoo waan jedhan, histii walin yaaduu, akka malee walirra dalaguu, ruuhii tee asirraa kaasuu yoo feete, ruuhiin namaa ni kaati, ni guddattis duuba. Waan Rabbiin keenya jibbu subhaanahu wa ta'aalaa, dilii dhokattuu fi mul'attuu Rabbiin namarraa jibbu hunda ruuhii tana irraayin kaasee irraa dhoorka yoo jette, dhoorkuu dandeessa Rabbiin akkas sii godhetu. Yoommoo ruuhii tee fashalsuu feete, jirurraayis jiruu fashaltuu, jechoota fashalaa, ilaalcha fashalaa, hujii fashaltuu, ruuhii tee darajaa tana gabbuusuu yoo feetes zeeroo sii taati. Zeeroo godhu feeta, ni taati. Guddisuu feeta, ni guddatti. Rabbii keenyaa akkana godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Isan namni yeroo hunda waan olii yaaduu qaba. Hamilee dheertuu qabaatuu qaba. Ilaalcha dheeraa qabaatuu qaba. Guddina hawwuu qabatu. Imaana keettis waan guddoo hawwuu qabatu. Diin keessattis waan guddoo hawwuu qabatu. Haalli inni keessa jiruu fi bakkiti inni jiru isa daangessuu hin qabdu abadan. Akka ibiddaa tahii jedhan. Ibiddi akka ibiddaa tahii jedhan ulamaa'iin hoggaa himan, akka ibiddaa tahii jedhan. Ibidda amma yoo shaamaa qabsiifte, akkana kanaami, shaamaa yoggaa qabsiifte, yoo akkana ol qabde, ibiddi isaa garam bilbila? Garam bilbila? Samii ol bilbila. Yoo akkana goote, yoo akkana goote, garam bilbila? Ol bilbila. Haalli keessa jirtu si fashalsuu hin qabu. Akkaataan ati amma irra jirtu hamilee si kutachiisuu hin qabu. Akkaataan ati irra jirtu abdii si kutachiisuu hin qabu. Akka ibiddaa ta'uu qabda. Ol qabanis ol shidama, gad qabdus ol shidama duuba. Harka si gubee darbita malee duuba. Abadan gaduma deemu inni. Idan haala irra jirtu kanarraa ol bahi, waxir fi samaa. Hamilee abdiidhaa, hamilee yaadaa, hamilee bareedduu keessa barari. Waan ruuhin itti hidhamte kana firaa lafa dhiisii irraa ol bahi, gubbarra bararuu dandeessa. Idan ruuhiin akka nuti haasoynu kanaa miti. Ulamaa'iin islaamaa hedduun, Ibnu Jawziin faan rahimahullahu ta'aalaa, haala silaa namarraan tolle, haala bareedaan tahin, haala adda addaatu lubbuu tiyya tanarra ture, oduman itti qabsaawu, oduman itti qabsaawu narraa dhume, tokkoon natti hafee jedhu. Tokkichi san nuun himne. Shuuf, takkaa rakkoo akkanaa qabnaa beeknee amma rakkoo histii ruuhiin tiyya tun qabdi, rakkoo jibbannaa ruuhiin tiyya tana keessa jira, jibbanna namaa, histii waan jedhan, uf tuuluu, boona tiyya maleen taatu, jechini keetumaa bareeda, haasawni keetumaa bareeda, ilaalchinis keetumaa bareeda, adeemsinis keetumaa bareeda. Darajaa tana gubbaa hoggaa ga'e namni ruuhuma qofaa keessa jira malee duruu du'ee beeka. Katabinaa siimaa kana uf bira katabi. Irra guddaan fashalaa osuma achi deemu jirtuu yoo uf duuba laalte fashaltee beekan. Osuma deemaa jirtuu yoo uf dhageesse fashaltee beektu. Ati uf hin dhagayin, namni haasi dhaga'u yoo fedhaa dhaga'u. Ati uf hin haasawin, namni haasi haasa'u yoo fedhe. Waan namni haasa'u san gurratti hin qicatin. Akka ijaan ormi keenya dubra uf dhaga'e sirbi bade jedhan. Aboo, intalti numa sirbiti yoo jedhanii uf dhageesse harkaa bade jedhu. Adeemsa gama Rabbii achi deemnu kana keessatti, adeemsa ibaadaa godhaa gama Rabbii keenyaa deemnu kana, amna gama Rabbii deemnu kana keessatti uf dhaggeeffataan deeminaatu. Isiniif galaa wanni jiru kun? Namni galuuf isinii gale, kan galinis akkanuma mataa lullulaatu. Eegaa namtichi kun wama Rabbii dubbatu jira jetteetuma akkanuma jettan. Egaa dirqama ta'a. Izan obboleeyyan, haala kanarraa ruuhii teenya qulqulleessinatu. Nama biroo tokko taanatu. Hogga kana nama nagayaa tokko taana. At-takhliyatu wat-tahliyaa jedhaniin. Haala fokkataan amma lakkaawe kana ruuhii ufii ajaa'ibuu. Laal, ruuhii ufii ajaa'ibuu. Hujiis tanuma ufii ajaa'ibuu. Ilaalchas tanuma ufii dinqisiifatu. Adeemsas kanuma ufii dinqisiifatu. Boona haqa dhaga'uu dhabuu, nama tuffatu. Histii waanyoo walii yaaduu, xiloo maalaf wanni jedhan akhiraa keessa hin jiru duuba. Namuu rizqii Rabbiin adda addaan godheef duuba. Wanni ati tokko jalaa luka dhooytee ati fiddu hin jiru duuba. Waan okkotee keessa hin jirre fal'aanni hin fuudhu. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuune jedhan. Isin hundi amma rizqii barbaada biyya tana dhuftan. Yoo fedhe dukkaanni keessan fuula walitti deebi'a. Yoo fedhe immoo duyda walitti deebi'a. Yoo fedhe immoo cinaacha walii jiratu. Yoo fedhe immoo makiinaa fe'atee namuu magaalaa takkarra wajji yaa'a. Wanni Rabbiin si qabu abbummaan fedhe yoo fuula kee kana dura afate, yoo si moggaa afate, yoo si duuba afate, ati walakkaa kana jiraatte rizqii Rabbiin sii kaaye namtichi kun fuudhuu hin danda'u. Nuti ummata Islaamaati. Akkana amanaatu. Rizqii Rabbi sii qoode namni si marse kun fuudhuu hin danda'u abbaan fedhe duuba. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuune. Hin beektan wanni kun quraanaa kun. Kuni kitaaba. Hin dhageenye abbaa keessan irraa isin. Allaattiin goflaan baran kooluu qabdi. Qocaayyoo miilumallee qaba, miiluma silaa deemaniin illee shorroquu malee. Qooda ni qaba moo hin qabu Rabbi biraa? Allaattiin barartu sun ee abbaa keenya, wallaahi Rabbi rahmata isaanii haa godhatu. Afaan beekaniin tawakkulaata nu qaraayisan afaan beekaniin. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuune. Qooda tokko ka Rabbiin duniyaa kana keessa sii qoode, sadarkaa takka Rabbiin duniyaa tana keessa ati ni dhaqqabda je'ee sii kaaye, qooda duniyaa ta'uu ka akhiraa ta'uu abbaan fedhe sirraa fuudhuu hin danda'u. Maa yaftahi Allaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu. Ee subhaanallah. Shuuf laala laala waan inni fakkaatu. Wahuma Rabbiin ilma namaatiif qoode, guddina duniyaa haa ta'u, ka aakhiraa haa ta'u, ulfina haa ta'u, sadarkaa fedhe haa ta'u, abbaan fedhe sirraa fuudhuu hin danda'u. Sheekhi Shariif. Ammoo waan Rabbiin sirraa cufe abbaan fedhe sii banuu hin danda'u. Abbaan fedhe yoo argate. Amma raahaan gootu qalbii namaa gokkana kana. Waan hasadan ni jira. Waan xiloo maalaf gootu ni jira. Waan luka wal jalaa dhawan ni jira. Amman isaa dalaga waan jedhan ni barbaachisa. Wallaahi hoggaa ruuhin teenya qulqullooytee darajaa tana gubbaa geesse. Walaw anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafatahna alayhim barakaatin min assamaa'i wal ardi. Ilma namaa kanarra namuma madda qal'isuu jiratu. Layni guddaan yaa'u isaan ta'utu silaa odoo fedhee tuubbootti godhee mana isaa qofa yaasa. Ee subhaanallah. Rabbi qalbii dhiphoo naman godhin. Rabbi qalbii nama haa xaaharu. Laga layni guddaan amma asii kamtu jira? Misisiippiin Ameerika jira. As layni guddaan kamtu jira? Laga maal janiini? Bahari hin ta'in. Ee layni guddaan sun amma akka nama gariitti silaa guddatuu baatee qal'atee ganduma isaanii yaa'eetu. Yoo Rabbiin mana daabboo as keessa si shide, qoma tan tee tana mana daabboo godhe, namni si xaaharsu hin jiru Rabbii tokkicha malee. Maali mana daabboo jechuun kiyya maana ni beeyta? Ati yeroo hunda qalbiin teetun gubattuudha. Ka guddate tokko gartu kaleessuma biyyaa dhufanii har'a duruu anaatu anaatu magaalawuu barsiise, amma akkana xaaxxaaxxaaxi jedhanii salaamtallee namni namaan jiru hin jiru. Amma ati guyyuu yoo akkana godhatte, ee subhaanallah, laal kana yoo garte akkana jetta. Ka biroo tokko yoo gartes, li'annahu ati mana daabboo as keessa jiratu, hoggu tak raftuus, kophaa baatus, nama hojii jiraattus, jilba dhadhaabdee hirriibaa ciiftus, ati ibiddaatu as keessa jiratu. Ibidda kana maqaan maal jedhaniin? Histii jedhaniin. Irra hamaan dhukkuba lubbuudha histii kanatu. Alhistu ya'kulu alhasanaati kamaa ta'kulu naaru alhaxab. Nabiin keenya akkana jedha, sallallahu alaihi wasallam. Histiin tun waan toltuu namni qabu nyaatti, akka ibiddi muka nyaatutti. Ibidda hogga gaara seene agartanii mi? Ka xayyaarri ol bararee dhaamsuu dadhabee, isaat adagaan dhaamsuu dadhabee, duniyaan walii dirmattu, akka inni muka godhu gartee. Akkasi waan ati qabdu hunda uf jalaa nyaatti. Eenyu dhawaa jira? Uf dhawaa jirta. Nin dhawa jettee uf dhooyta, nin diiga jettee uf diida. Maali maal maanan siidha? Tamanni zawaali ni'matil ghayr, godhiin Rabbiin obboleessa keetii godhe tokko irraa deemtee gama kee dabruu jaalatu taakka ji tun irraa inuu wayyaa'u, ati gama kee dabruu jaalatteewu. Karra hamaadha, godhiin Rabbiin obboleessa kee tokko godhe sun irraa deemtee atilleen hin argatini waliin daaraa ta'uu. Eshuuf Rabbi wal nu haa qixxeessu. Nama akkana du'aayii godhuu jira. Aboo, Rabbi wal nu haa qixxeessu. Maal jechuun maanaa wal nu haa qixxeessu ni beeytaa? Warra nurraa kufe ol fuudhee warra guddatetti haa qixxeessuu osoo ta'e du'aayiin aaminii qabdi. Du'aayiin akkasiimi. Ha ol kutee gad deebisee wal nu haa qixxeessu lafatti jedhu. Ee subhaanallah. Namni hayaata akkanaa keessa jiru nama mana hidhaa jiru. Ruuhii mana hidhaa jirtu. Ruuhii hidhamtee mana hidhaa jirturraayi lakkaawamti duuba. Iza ruuhii tana kanarraayi qulqulleessina duuba. Wanni ruuhii maaliif hoongitii, wanni ruuhii qulqulleessinuuf maali? Namni tokko, hojjetaan tokko, hojjetaan mootummaa takka sadarkaa xiqqoorraa ka'ee sadarkaa guddoo aangoo ka qabu, hujii isaa hoggaa bareechee maal argata? Maal argata tokko hojii bareeche? Aangoo sanii olii ida'amaa deema. Taraa poolisirraa kaatee ilaa ma'aragii odoo sitti waa sii ida'an, urjii meeqa argatta yoo feete tokko. Akkanuma kanaami. Sababaa maaliif? Sababaa hujiin tee toltee fidu. Hogga namni ruuhii isaa qulqulleessu kana, yogga ruuhii tolchu kana, maal ta'uu barbaadani beektaa? Rabbii isaa biratti guddina barbaada. Rabbi biratti ulfina barbaada. Rabbi biratti sadarkaa barbaada. Namni hujii isaa tolche sadarkaan isaa malaayikota Rabbiitii olitu. Mee egaa Rabbiin akka jiru subhaanahu wa ta'aalaa, guyyaa gabroonni isaa fuula Rabbitti jannata seenan, salaamun alaykum bimaa sabartum fanicma uqbaddaar. Ayaata kanarratti wal malaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab, malaayikaan hulaa hundaan nama kanarra seente irra salaammati. Ishoo, baga gammadda, baga Rabbi darajaa tanaan isin gahe, baga milkooytan. Malaayikaan dhuftee nama kana salaamti. Sadarkaan namticha kanaa sadarkaa guddoo dhaqqabdetu. Tanaaf haalli bareedaan ruuhii na ufii qulqulleessuu waan hin fakkaanne hundarraa'u. Tanaaf hawaasa tokkoof barbaachisaadha. Nama Rabbitti amane hundaaf ruuhii isaa qulqulleessuun barbaachisaadha. دعوة ولولو نشيدا قلبي تسني زرتي Kan beeynis barsiisuudhaaf hedduudha tattaan. Qulqulleessuun barbaachisaadha. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allaahu min fadlihi. Waan Rabbiin namaa kenne nama hassaddaati. Ma'anan karaa ergaan hoggaa akkana jettu maal jechu? Rabbi sirriin dalayne, ati silaa an akkas godhuu ka qabdu isa akkas gootee jechuu maana isaati. Ashufla sirriin taane dubbiin ergaan ati daba wanni ati godhaa jirtu bareedaadhaa miti. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ruuhii ilma namaa ta fashalte, ta qaalii Rabbii didde, beeyladaa gadi lakkaawe. Ruuhii laaqamte beeyladaa gad. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu, horiirrallee isaantu hamoodha. Horiin waan uumameef kennaa jira. Jiboonni yoo haraashin qotaa jirti, qoti moo qotu qotaa jira, saani elmamaa jira, harree fi wanni wanni fe'amaa hundi fe'amaa jira. Waan uumameef dalagdee moo hin dalayne? Waan uumamaniif dalaga jarri kun. Ati immoo naafi ati waan uumamneef hin dagalle. Bal hum adallu jechuun akkana. Beeyladarra isaantu jalloodha. Beeyladaan waan uumamteef tajaajila kennaa jirti. Namtichi kun waan uumameef hin kennine yaa. Idan nuti obboleeyyan Islaamaa miseensa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Caayaan kun bal'aami? Caayaan kun bal'a moo bal'aa miti je. Bilaal jala taa'ee Habashaa, Salmaan jala taa'e Faaris, Suheybi jala taa'e Ruum, Abi Bakri faan jala taa'an Qureeshii, Nabiin keenya Muhammad afdalul khalqi alayhi salaatu wassalaam caayaa kana jala taa'e. Caayaan kuni Arabaa fi Ajama waliin gahe. Caayaan muka kanaa kun. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Caayaa bareedaa hundeen isaa lafa keessa jirtu, dameen isaa samii jirtu, gaaddisni isaa nama hunda wal ga'utu. Gaaddisni qaccee duraa gahe sun qaccee boodaa hanqatuu hin qabu. Gaaddisni Rabbii hoggu takka illee xiqqaataan deemutu. Namni kuni waan isarraa eegamuutu jira, obboleeyyan Islaamaatu. Namni tokko hoggaa ka'ee miseensa waan tokkoo ta'e, irra xiqqaan miseensa afooshaa haa jennu. Afooshaa ni qabdanii? Afooshaa dur biyyaa qabnu san iddirii waan jedhan. Ni qabda moo hin qabdan? Eewa. Irra xiqqaan wahii, irra xiqqaan jaarmayaa, irra xiqqaan waan namni miseensa itti tahuu mee iddirii haa jennu. Wayni isinii himuu deema. Ani iddirii ofiifis hin qabu, lakkaa'uufis hin deemu. Kanuma kanaame. Namni iddirii takka keessatti galmaawe miseensa iddirii sanii tahuudhaaf maaltu isarraa eegama? Walgahii iddiriin baatitti qabdu yoo jiraate walgahii san dhufuu takka ja'a. Yoo iddiriin buusii qabaatte buusii san buusuu. Awwaalcha irratti akka biyya teenyaa yoo taate, du'a namaa yoo jiraate, iddiriin silaa waan jiruun dalaydu wama du'aa dalayti. Akkanuma kanaame wama waan du'aa qofa dalagin irraa usima jani namni waan jiruun dalaga. Guyyaa namni du'e qabrii yeroon dhufuu. Sadiimi mana taaziyaadhaa qorii, nyaata, hiraata, waan barbaachisu keessummaa sababaa sanii waliin qabamtetti qorii tee fiduu. Yoo akkana godhuu baatte iddirii takka keessatti miseensa ta'uu ni dandeessa? Si gorsa yeroo duraa. Yeroo lamallee si gorsa. Taraa sadaffaa dinniina sii kennan, afraffaa akkam si godhan? Akkam si godhan? Si ari'an yoo si haqan iddirii keessa. Iddirii xiqqoo tanarraa kaasii miseensa waan birootis akkasumatti ol oofi, ilaa paartii fi dirjitii adda addaa oofi. Heeraa seera waan sanii yoon kabanye miseensa ta'uu ni dandeessa? Duuba nuti amma karaa kamiini miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ta'uu dandeenya? Odoo dila kan akka diinuu duuba. Kaan laaynee, kaan dhuumnee, kaan ganaannee, akkanuma kanaami daaraa walii goonee bocollee ani miseensuma jechuun kan ari'amne ati guyyuu ni taya. Miizaana godhaa, qaceelloon laalaa. Walillaahi almathalu al'aalaa. Wanni Rabbiiti tanamatti illee waan fakkaatu haa ta'u, qaceelloon laalaa. Meesi mee akkanaa nama miseensummaan tun numa qeebalaa? Rabbi histiin godhinaa jee godhu jira, hin jibbinaa jee jibbu jira, walin abaarinaa jee abaarree finne, walin miidhinaa jee miinee finne, hin hamatinaa jee hamannee caccabsinee lafee nyaanne foon finne. Mee ati jarrabi, mee walin qoodinaa jee ni qoonnee miti, ni facaafne, bittim bimii bittim. Tokko tayaa jee shan taane, yoo fedhe 10 taane. Mee wahuma takka waan miseensummaa kanarraa eegamu wanni guunne jennee naaf ati abdannu ni jirti? Akkana wajji amma miseensummaan tun sirruma hukmii godhaa katabaa uf biratti. Aduu har'aa tanarraa kaafnee waan Rabbiin jibburra haa qulqulloofnu. Aduu har'aa tanarraa kaanee waan duniyaa akhiratti ilma namarraa fokkaturraa haa qulqulloofnu. Waan Rabbi bira nu baasu, ta duniyaa Rabbi biratti itti faarfamnu, galatatti galfamnu, ta Ta duniyaa tana keeysatti hawaasa keenya keessatti itti faarfamnu, maqaa bareedaa, faaruu bareedduu, waj'al lii lisaana sidqiin fil aakhiriin haa taanu. Akkas inna min annaasi naasan ja'alahum Allah mafaatiiha lilkhayri maghaaliiqa lishar, wa inna min annaasi naasan ja'alahum Allah mafaatiiha lisharri maghaaliiqa lilkhayr. طوبى لعبد جعله الله مفاتيح للغير للخير مغاليق للشر. كان النبي صلى الله عليه وسلم nama hawaasa keessa fashalaa ta'uu nu barbaachisu, nama hawaasa keessa eegee dhiigaa ta'uu nama barbaachisu, diiguu malee jaaruu kan beeyne, facaasii malee walii qabii kan beeyne, tolchii malee balleessii malee tolchii kan beeyne, moromii malee nagaya kan beeyne, yoo isaa fudhatte malee sii fudhatuu kan beeyne. Ee subhaanallah, ee subhaanallah, فأين تذهبون? Garam yaa'aa jirra? Nama keessa namaatu jira ka Rabbiin miftaaha sharrii harka isaa kaayee jedha Nabii صلى الله عليه وسلم. Nama kana keessa namaa jira, dhiira ta'us dubartii ta'us, ka miftaaha sharrii Rabbiin harka isaa kaaye, sharri dubbatu, sharri yaadu, sharri hojjatu, sharri cal'isu, sharri dubbatu, sharri hulaa khayrii banuun beeku, sharrii maleetu wanni inni hawaasa duuban banuu hulaa sharriiti. Hulaa khayrii ni cufammootu, مغاليق للخير, waan gaarii qabu argu ni cufatu, yaada bareedaa, haasawa bareedaa, hujii bareeddu dahooti ta'ee cufa inni kun. يا سبحان الله، وإن من الناس ناسا جعلهم الله مفاتيح للخير مغاليق للشر. Nama kana keessa ammas namaa jira, hundanuu qaba. Nama hawaasa duniyaa uume hundaa qaba, hunda kana namaa qaba. Nama keessa jira beekuu qabdaati. Cufti nama dubbatu haqa qaba jechuudhaame, cufti nama jallisee cubbu jechuudhaame, cufti jecha je'amuu sirri jechuudhaame. Nama keessa namaa jira ka Rabbiin miftaaha kheyriidha harka isaa kaaye, dubbatu kheyrii, hojjetu kheyrii, yaadu kheyrii, guddina hawaasa, jireenya miidhagina, badhaadha, jaalala, ulfina, kabajaa yaadatu, kabaja irratti hojjetan, hulaa sharriidha hawaasarraa cufa duuba, diigama, bimii, bittimii, diigii, facaasi, hulaa hunda ni cufa, hulaalee tanatu. طوبى لعبد, jannataatu jira gabricha Rabbiin isa godhe khayrii banu, ka sharrii cufu Rabbiin isa godhe. Namtichi sun warra jannataati jedhe nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Rabbi gabricha boodaa kana Rabbi nu haa godhatu. Idan kanarratti haa deemu. Wanni ruuhiin qulqulleeysan, xumuruuf hin deema amma, wanni ruuhiin qulqulleeysan maali? Waa hunda dura ruuhii tana qulqulleeysuudhaaf namoonni adda addaa, suufiyyoonni adda addaa, zikrii kophaa baafatee, owraada kophaa tolfatee, halawaa kophaa ijaaratee, hojjaa gurraachii dhugee, hunqaa fi maal jeniini qoloo goggoyduu nyaatee ruuhii leenjisuudhaaf namni itti qabsaa'uun hin jiru. Buuzaa kajaan sani beektaa? Buuzaa moo amantii buuzaa jedhanii sani beektaa? Budaa moo maal jedhanii? Eewa, amantii san abbaan baase qaama isaa fuudhee ruuhii isaa qoree gubbaa kuffisee ruuhii leenjisee akkasitti sadarkaa jallinaa san ga'e. Nu keessas namni ruuhii leenjisuudhaaf bifa adda addaatiin irratti dalagaa ture tuulaa jira. Namni nyaanni isaa, dhugaatiin isaa hojjaa gurraacha, wanni inni nyaatu hunqaa yoo qoloodha. Maal arga hoggaa taa'e? Hoggaa taa'e maal argaan jee boodarra yoo waa dukkana, yoo waa qilliffee, yoo waa gaggabee kufuu duuba. Hoggaa darajaa beelti gaggabdee kufsiiftu san ga'e, sadarkaa ga'ee jedhanii. Khiyaala ijji batattoytee waa haasa'uu seenee darajaa ga'ee jedhanii. Maaliin ruuhii qulqulleessine? Awwala, waa hunda dura tawxiidatu. Waan tokkotti amanuu dhabuu, Rabbii tokkicha malee. Waa takka gabbaruu dhabuu, waa takka sodaatuu dhabuu, waa takka kajeeluu dhabuu, waa takka abdatuu dhabuu, Allaha tokkicha malee. Awwalan tarkaanfii dura tana ta'uu qabdi. Waswaasa Rabbii asii waswaasu. Kajeellaa Rabbii asii kajeeltu. Waan dirmachuu barbaadu, waan kajeellaa barbaadu, waan nagayarraa eeggattu hunda haquu qabda ruuhii ta'e keessa Allaha tokkicha malee. Kana tarkaanfiin dura sullama dura miila irra keenya jechuudha. Darajaa horuu deemna, sullama durarra miila keenya jechuudha. Darajaa lamaanii fardii Rabbii jabeessuudha. وما يتقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته. Wanni takka gabricha kiyya gama kiyya dhiyeessuu hin dandeessu waan hin dirqama irra godhe irra yaa. Waa takka Rabbi dhiyachuu hin dandeenyu dura dirqama Rabbi nurra godhe dalaguu dandeenya. Qabna malee. Salaata shanan, arkaana iimaanaa jahan, ihsaana, waan Rabbiin waajiba nurra godhe dalaguu qabna. Kana wanni ruuhii namaa qulqulleessitu. Sadarkaa sadaffatti sunnaa adda addaa, annawaafil, sunnaa sadaqaa, sunnaa hajji umraadha, sunnaa soomanaa, sunnaa salaataa, waan yoo dalagan Rabbi irraa sawaabatti hirkatan, yoo lakkisan ammoo diliin nama hin dhaqqabne, sunnaalee kanarratti xiyyeeffannee dalaguudha ruuhii qulqulleessuu hogga deemnu. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Hoggaa kana jaalala Rabbii arkanna. Maaliif gabrichi sunnaa dalagurratti jaalala Rabbii arkate, fardi irratti kan arkatin jaan ulamaayin? Fardi qixaaxa sodaaf dalagetu, yoon hin dhiise Rabbiin nan dhiisu jee sodaa qaba, saniif dalagetu. Sunnaa kana immoo yoon hin dhiise Rabbiin nan tuqu jechuu ni beeka, ammoo sawaaba barbaada dalagetu, mindaa barbaada dalage. Idan tanaaf Rabbiin sunnaa dalaguudhaan darajaasaa uf biratti ol fuudhetu. Wanni Rabbi ruuhii teenya ittiin qulqulleessinu kana: zikrii, kheyrii, waan Rabbiin keenya jaalatu cufa, waan Rabbiin jaalatu hojjetu cufa, waan Rabbiin jibbu lakkisuu jechuudha. Gabaabdutti waanuma eegalleen xumurraa التخلية والتحلية jechuudha. Waan hin fakkaanne irraa qulqullaa'u, haala bareedaa ilmi namaa ittiin kabajamu gonfatu, تزكية النفوس wanni je'an kan nuti ruuhii teenyarraa eegamu waan kanatu. Wanni kana hundarra nama gargaaru maaltu? Nafsee namaa tana, qalbii namaa, dhukkubni sii maali jechuus beekuu nama barbaachisa. Yogga akkam taate dhukkubsatti, dhukkubni siidha waan akkamii jechuu yogga beeyte, dhukkuba sanirraa fagaannan dawaa sin barbaachisu. Akkanuma kunaame eega dhukkuba beeytee dhukkubarraa lagatte, dawaa biroo sin barbaachisu. Boonni, uf tuuluun, nama jibbuun, uf ajaa'ibuun, wanni amma kareefu haasoynuu kun, doynummaan, bololli, anfariirri kuni أمراض القلوب janiintu. Hogga dhukkuba qalbii kana beeyne, kanarraa laganne, faallansaa maali? Arjummaa, jaalala, kabaja, obboleeyyummaa, tawaadu'a, Rabbiif gaduuf qabu kanaatu faallaa sanii dhufatu. Hogga kana gabricha Rabbii tokko kana gaya, gabricha qulqullii, Rabbi bira kabajamaa, nama bira kabajamaa, jiruu bareedduu jiraate, du'a bareedduu fuula Rabbii deeme tahuu dandeenya. Obboleeyyan Islaamaa, ruuhii teenya tattaaffii haa goonu. Waan Rabbiin سبحانه وتعالى dirqama nurra godhe irratti haa jabaannu, waan Rabbiin irraa dhoorke irraa haa fagaannu. Haala hamaa Rabbiin ruuhii bakka sadi qoodee: ruuhii مطمئنة, ruuhii لوامة, ruuhii maal jedhaniini أمارة بالسوء Rabbiin godhe سبحانه وتعالى. Haalli qalbii namaa mudatu kun haala sadii jedhan: ruuhii nagaya ta haqarra sabatte, tawxiidarra sabatte, diinirra sabatte, karaa Rabbiirra sabatte, jaalalaa fi kabajaadhaan sabatte, ruuhii qaaliidha. Ruuhii akkasii Rabbi nu haa kennu duuba. Ruuhii gizee hunda uf dhaamottu, ta dogoggora hoggaas dalagde guyyuu si komattu, maaliif waan kana goote, silaa godhuun qabuun ture, maaliif akkana dalag jettee guyyuu alaan altu, alaan alaa ooltu, irra wayyaa ruuhiiti jedhaniinitu. Ruuhii أمارة بالسوء, hamtumatti ajajuu malee guyyaa tokko rahmata namaan goon, kheyrii takkas hin ajajne takka, ruuhii sanii Rabbi jalaa nu haa baasu. Bayyan Islaamaa, xiqqoo daqiiqallee hatuun oolu. Anuggaan namni Afrikaa dhufe kun hedduu sa'aa tana wanni godhuun beeku irra rakishni wayii nu biratti sa'aadha yeroo tana, saniif ta'ullee ni mala. جزاكم الله خيرا. Biyya Islaamaa, warra kheyrii dhagee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Teessoo tana teessoo kheyriin adda galte Rabbi nu haa godhu. Har'aaf gaa asumatti isinii dhaama dhaaba. Guyyaa biroo haala biroo irratti hanga Rabbiin waliin nu deebisu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barisin tajaajilti dacwaa walaloo nashiidaan qalbii tisanii jarti.